Fakkeenyaaf akkuma seera akkuma afaan Oromoo seera afaan Oromoo keessatti hedduun keenya beektu loqota naannoo Shawaa irratti dubbatamuuf naannoo hedduutti dubbatamutti maal jedha? Fakkeenyaaf namni tokko nama isa jechuun maaloo yaa gooftaa koo eessa baddee dhufte? Takka maaloo yaa gooftaa koo waan sanaan fixne jedhee fakkeenyaaf afaan Oromoo keessatti namni jecha kana ni fayyadama. Gooftaa jechuun asitti akka afaan Oromoo keessatti fayyadamnutti Rabbi jechuun miti. Kanaaf gooftaa jechuun alaqa takka Musee jechuudha malee gooftaa jechuun Rabbi jechuun miti. Kanaafuu Yesuusiin gooftaa takka waaqa godhuuf kun qofti yoo ni gahaa yoo jedhamu taate kun dogongora guddaa takka wallaala guddaa agarsiisa. Qabxiin lammaffaa isaan Iisaa Rabbi godhuuf nutti kaasan ammoo maali? Iisaan ifaa jedhamee yaamamee jira. Ifaa sufiin jedhee ture. Fakkeenyaaf Wangeela Yohaannis boqonnaa 8 lakkoofsa 12 irratti maal jedheen? Wangeela Yohaannis boqonnaa 8 lakkoofsa 12 irratti maal jedheen? Anin ifa addunyaa tanaati namni jala deemu maraafu ifa addunyaa tahaafii jedhee dubbatee jira. Isaan Iisaa Rabbi godhuuf wanni akka qabxiin lammaffaa isaan itti kaasan kana. Wanni isaan gaafannu maali? Iisaan bakka tanatti ifaa ofiin jedhe. Garuu ifaa ofiin jechuun isaa kun Rabbi isa gootidha. Sababaanis ifaa kan jedhaman hedduutu jira. Fakkeenyaaf Wangeela Maatiyuus keessatti boqonnaa 5 lakkoofsa 14 haga lakkoofsa 15tti hawaariyoota isaatiin hawaariyoon isaa namoota nama 12 turan. Maal jedheen? Isin ifaa addunyaa tanaati jedheen. Dukkanti addunyaa tanaa takka illee isin dho'istu jedheen. Gaarris wanta takka illee isin dho'istu hin jiru isin ifaa addunyaati jedheen. Osoo kitaaba isaanii keessaa hin beeknu achumattu hawaariyaan isaatu ifaa jedhamtee jirti. Rabbiin Quraana keessatti maal jedheen? Suuratul Ahzaab basmalaa 33ffaa aayaa 46ffaa irratti Rabbiin Nabi Muhammadiin wadaa'iyan ila Allahi bi'idnihi wa siraajan muniira. Nabi Muhammad asitti ifaa addunyaatti jedhamanii jiran. Akkasumas akka Rabbiin Quraana keessatti suuraa Anbiyaa basmalaa 21ffaa aayaa 48ffaa irratti Rabbiin kitaaba Muusaa fi Haaruunii kennine Rabbiin maal jedheen? Ifaa addunyaatti jedheeti Rabbiin dubbatee jira. Akkasumas Quraana keessatti Rabbiin suuraa An'aam basmalaa 6ffaa aayaa 104 irratti Rabbiin Quraanaanis ifaa jedhee dubbatee jira. Kanaafuu ifaa jedhamee Iisaa yaamamuu isaatiif qofti Rabbi isa gootii yoo kan jedhan taate isaan akka jecha isaaniitti Nabi Muhammadis Rabbi godhanii gabbaruu isaaniiti. Akkasumas hawaariyoonni isaas ifaa jedhamanii jiran. Kitaabni Muusaadhaaf kennames ifaa jedhamee jira. Quraannis ifaa jedhamee jira. Wanni ifaa jedhamu hundinuu akka gabbaramu taate kunis dogongora guddaadha. Kanaafuu ifaa jedhamee yaamamuunis Iisaa Rabbi isa gootu jechuudha. Inni biraa qabxii sadaffaa maali? Kan inni dubbate Yesuus Wangeela Yohaannis boqonnaa 8 lakkoofsa 59 irratti maal jedheen? Wangeela Yohaannis boqonnaa 8 lakkoofsa 59 irratti inni aayanni sun dheeraadha. Lakkoofsa 40 irraa ka'ee dhumarratti yeroo sila lakkoofsa 59 irra ga'utti uummata isaa takka uummata isaatiin yeroo sanitti maal jedheen? Abrahaam dhalatuun dura anatu turee ka jedhu. Osoo Rabbi ta'uu baate silaa Abrahaam dhalatuun dura osoo Iisaan osoo dur jiraachuu baate silaa Abrahaam dhalatuun dura silaa hin jiru ka jedhu. Kana akka ragaatti godhanii akka ragaa sadaffaatti qabatanii deematanii. Garuu waan garaa nama nyaatu kitaaba isaanii keessatti osoo kitaaba isaanii keessaa hin baane kitaaba lallabaa boqonnaa 3 lakkoofsa 14 irraa haga lakkoofsa 15 irratti akkana jedha. Waaqayyo jechi Waaqayyo hundinuu kitaabni jechuu hundinuu duraan barraa'ee dhumate kanaafuu irratti wanni dabalus hin jirtu irraa wanni hir'isus hin jirtu jedha. Wanni amma jiru kun waanuma duraan jiru jedha. Wanni ammoo fuulduraaf ta'u kabor ta'us waanuma dur dabree taree jedha. Waaqayyo waanuma san irra deddeebi'ee dalagaa jedha. Kanaafuu akka kitaabni akka ayata bakkanaatitti fakkeenyaaf an har'a jiraachuun duratti haga abbaan kiyya akaakayyoon itti hin uumamin an dur uumamee taree jechuudha Waaqa biratti. Waaqayyo sanuma irra deebisee dalagaa jira. Kanaafuu Abrahaam haga hin uumamin dura Abrahaam haga hin dhalatin dura Yesuus anni hin jiraa yoo jedhu kun wanti dogongora takka illee hin jiru. Kanaafuu akkasuma namichummaan akkas jedhu fakkeenyaaf san daliila godhatee deemu innu Abrahaam dhalatuudhaan dura dur Rabbi biratti uumamee jira. Kanaafuu Waaqayyo sanuma irra deebi'ee dalagaa jedha. Atis har'a Waaqayyo irra deebi'ees dalage malee kanaafuu dur Rabbi biratti uumamtee jirta Waaqayyo biratti uumamtee jirta akka jedhu. Kanaafuu kunis ragaa tokko illee hin ta'u. Inni sadaff inni afuraffaadhaa ammoo maali? Wangeela Yohaannis kan hiikkaa balleessan. Hiikkaa iyyuu hin qabu yoo ilaaltan waan garaa nama nyaatu. Fakkeenyaaf Wangeela Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 1 irratti yeroo baay'ee uummanni kiristaanni addunyaa guutuun wanni isaan Iisaa Rabbi godhuudhaaf takka Iisaa akka Rabbitti qabatanii deemmatanii jecha Wangeela Yohaannis kana. Mee waliin halaalu hundi keenya. Maal jedha? Jalqaba jechatu turee jedha. Jechi kunis Waaqayyo bira turee jedha. Jechi kun matuma isaattinuu inninu Waaqa turee jedha. Isin hundinuu qalbiin na caqasaa. Fakkeenyaaf jalqaba waraqaa kanatu turee jedha. Jalqaba maaltu jira? Waraqaa kanatu turee jedha. Lammaffaa immoo waraqaan tunis eenyu bira turte? ana Arabiin bira turtee jedha. Waraqaan tunu Arab turtee jedha maal jechuu? Hiika qabaa isinii galee? Maal jettan? Wanni jenne irra isinii deebi'a. Jalqaba waraqaa tanatu turee jedha. Waraqaan tun ana Arabiin bira turtee jedha. Waraqaan tunis ana turtee jedha. Maal hiikaan jechi kun hiikkaan isaa maal isinii galee? Lammaffaa ammoo jalqaba waraqatu turee jedha. Lammaffaa ammoo waraqatu waraqammaan tunuu ana Arabiin bira turtee ka jedhu. Waraqatu dura jira moo anas dura jiraadha? Fakkeenyaaf bakka san isaan ka fayyadaman jecha ka jedhu. Jechatu turee jira. Jechi kun kan namni tokko hin dubbatin adda isaa isaa dhufe. Jechi ka Waaqayyoo ta'a. Fakkeenyaaf waraqaan tun amma tiyya anatu fidee dhufe. Waraqaan tun ta Arabii ka jedhu ta'a malee waraqaan tun Arabii ka jedhu hiika qabu ta'a. Fakkeenyaaf jechi isaan amma Wangeela Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 1 irratti kaasan wanni isaan irraa dhiisan maali? Jechi sunis ka Arab ture takka ammoo ka Waaqayyoo ture jechuu ka qabu. Innis maali? Kitaaba isaanii keessatti Qorontos 1ffaa boqonnaa 3 lakkoofsa 23 irratti akkana jedhe. Phaawulos uummata isaatiin maal jedheen? Isin hundinuu kan Yesuusii jedheen. Yesuus ammoo kan Waaqayyootii jedheen. Jechi isaan Wangeela Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 1 irraa haga 3 isaan Iisaa Rabbi godhuuf itti fayyadaman sun kan ammoo Qorontos 1ffaa boqonnaa 3 lakkoofsa 23 irratti ilaallu kana. Yesuus kan Waaqayyoo ture jedhe. Kanaafuu jechi sunis kan Waaqayyootii jechuu qaba malee jechi sun Waaqayyoo ture ka jedhu hiikaa hin qabu. Inni biraa inni shanaffaa maali? Yesuus Wangeela Yohaannis irratti boqonnaa 14 lakkoofsa 1 irraa kaasee hanga lakkoofsa 2tti maal jedheen? Waaqayyotti amanaa anattis amanaa jedheen. Inni biraa qabxiin shanaffaa isaan Iisaa Rabbi godhuuf qabatanii deemaniin kana. Yesuus maal jedheen? Waaqatti amanaati anattis amanaa. Yesuus osoo Waaqa ta'uu baatee silaa Waaqatti amanaa anattis hin amanaa anattis amanaa hin jedhuu ka jedhu kana qabatanii Iisaa akka Rabbii godhanii deeman. Kun waan garaa nama nyaatu. Fakkeenyaaf Islaamummaa keessatti arkaan Islaamaa keessatti isiin duraa maali? Ashhadu an laa ilaaha illallah wa anna Muhammadan rasuulullah ta'e. Namni tokko fakkeenyaaf yoo gara ganamaatti ashhadu an laa ilaaha illallah jedhee Muhammad rasuulullah galgala yookaan akka borii ka dabalu taate yeroo maal inni Islaamummaa seeneyyuu yeroo inni Muhammad rasuulullah dabale tana. Kanaafuu namichi tokko Rabbitti amanee Nabi Muhammaditti amanee namni sun Islaama jedhamu. Nu Rabbii fi Nabi Muhammaditti aman akkasumas anbiyoota kan hunda dabaranittu akkuma arkaan imaanaa keessatti isiin afuraffaa an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi akka Rabbiin jechuun akka hadiisa fi akka arkaan imaanaa keessatti hundi kennanuu beenutti maali isiin afuraffaa anbiyoota isaaniitti amanuudha. Namni tokko fakkeenyaaf Islaamummaa seenuuf Rabbi qofatti hin amanu. Akkasumas ergamtoota isaaniitti amanuu qaba. Yoo ammoo ergamtoota Rabbii keessaa tokko kijibsu taate inumaa inumsu Rabbitti amanne. Kanaafuu anbiyootatti amanuun dirqama. Isaan Iisatti amanuudhaaf Iisaa akka kana Iisaa natti amana jedhee dubbatu isaatiin Iisaa akka Rabbi godhanii qabatanii deeman. Fakkeenyaaf akkuma hundi keenya nu beenuttu maali? Rabbiin suuraan isaa Basmalaa 4ffaa aayaa 13ffaa irratti ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحت الأنهار خالدين فيها وذلك هو الفوز العظيم. Namni Rabbitti amanee akkasumas anbiyoota isaallee ee jedhee anbiyoota isaaniitti amanee Rabbiin maal jedha? Jannata isaan seensaa jiru abad taate isaan jiraachisaa jedha. Dhaalika wal fawzul aziim. Kun kennaa guddaa Rabbi kenna Khaaliqa dachii samii irraa taate. Warra san irraa Rabbi nu haa godhu. Kanaafuu nu hundinuu Rabbitti amannee anbiyoota isaaniittis amanu dirqama qabna. Inumaayyuu namichi yoo Rabbi anbiyaatu anbiyoota isaaniitti hin amanin Rabbiin suurama san keessatti suurama Nisaa basmalaa 4ffaa aayaa 14ffaa irratti maal jedheen? Waman ya'si Allaha wa rasuulahu wa yata'adda huduudahu yudkhilu naaran khaalidan fiihaa walahu 'adaabun muhiin. Rabbiin maal jedhe? Namicha nabiyyi Rabbii jala deemuu dide itti amanuu dide Rabbiin akkasumas boordara Rabbii tarkaanfate. Boordara Rabbii maali? Waan Rabbiin haraama godhe fi halaala godhachuu akkasumas anbiyoota Rabbii fa'aa kijibsiisuu guyyaa qiyaamaa kijibsiisuu fi waan kana fakkaatan namichi boordara Rabbii taruu waan Rabbiin dubbate Rabbiin dubbii Rabbii kijibsiisuu akkasumas anbiyoota Rabbii takka Rabbitti amanee nabiyyoota kijibsiisuu kun namichi tokko fakkeenyaaf Rabbitti amanee anbiyoota isaaniitti yoo kan amane taate namichi kun amanne. Rabbiin maal jedhe? Inumaa uummanni kun jahannamiin isaan seensifnaa jedhe. Qixaaxa abattee isaan qixaaxnaa jedhe. Na'uuzu billaah warra san irraa Rabbi nu godhin. Maal jedhe duuba kitaaba aayata Quraanaa keessatti Rabbiin wa yata'adda huduudahu yudkhilu naaran khaalidan fiihaa wa lahum 'adaabun muhiin. Isaan sun jahannamiin keessatti warra abad jiraatu jedhe. Tun ammoo hongoo guddoodha jedhe. Na'uuzu billaah Rabbi warra san irraa Rabbi nu godhin. Kanaafuu Rabbiin Quraana keessatti bakka hedduutti akkuma isinii kaa'e suuraan isaa bismillah afuraffaa aayaa 13ffaa, suuraan isaa bismillah afuraffaa aayaa 14ffaa, suuraan isaa bismillah afuraffaa aayaa 69ffaa fi akkasuma aayaa 7ffaa aayaa 70ffaa, akkasumas suuraa Imraan bismillah 3ffaa aayaa 32ffaa fi suuraa Imraan bismillah 3ffaa aayaa 132ffaa, akkasumas suuraa Ibrahim bismillah 14ffaa aayaa 35ffaa, akkasumas suuratul Ahzaab bismillah 33ffaa aayaa 66ffaa irraa kaasee akkana jedha. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسول. قل يا فول جهنم كيف تقرأ قلسان أمني وري جهنم يرو ربي جهنم ملائكوني جهنم جهنم كيف سانغر قلشتو فول سانغر قلشتو ما جنان يا ربي كيا وصوتر قافة تشي ترى الرجل تيفي أمبيوز سنديت اللي أمن نجل ديمني يا ربي كيا سلابيتا كتابة كان سينو جنان إنه ما يو نن ربي تأمني تك نبي سعد نقوم سين نن ربي في نبي سعد تأمنين ربي أكويا كياما ربي جهنم إنسان قبو فولا ساني جهنم كيس تجري قالش ربي أسنة تبتيج كنا كون أمة مسلمة أنبياء سان دتني أمن نبي محمد سني أمن قالوا أمنون كنا أك نبي يوم ما ساني تين سعد أمنوا ملي نبي ربي تكلم كيجيب سيسنون أكو مكان دور اللي لعلتي ربي سورة البقرة بسم الله مفا آية بلا ما سديت مجافر رتي ربي ما دري لا نفرق بين أحد من رسله. أنبياء ربي تكليو ولنجالجفن تكليو نجيبن تكليو الرسول أنبياء ربي هندانو جالن لم تكو يو أنبياء ربي كيسا تك تك أنبياء ربي كيسا أنبي نبي متكو ككيجيب سستادي تكا وان نبي سن أي جاد يو كيجيب سستادي نمسو نما ينامن ربيتي نمسو مسلمامتي كنالو ربي تأمنون دير كاميتشو فكين أكو أما إسرتي مكانتي يو كلال تاتي سورة شورى سورة دم جافا آية دبوتكوف تربرة كاسي أكاني نوح يرو ربين أمة ساتر يرو قومي ساتر في ما قومي ساتين أمة ساتين ما جنين يا أمة كيا إني لكم رسول أمين أما جنين أن نم أمانة ما نبي لغاتو كربي رأسين ترجمين فاتقوا الله وأطيعون ما جنين ربي كيسن تأمنا صدادتي أنا اللي نتأمنا أنا نقوم سايرين أسدس فكينا في إنسان عيسان نتأمنا يدف إنسان ربي كريم تاتي أسدس نوحس قومي ساتي ما يشاترين إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون ما وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا الله إلا على الله أنا من ذاك يرى تكا وأنا سيتي مكررة من ذا وأنا تكلسين رب بعضين من ذا إنكيا ربي خالق ذا جسمي ومررين إردبه فاتقوا الله وأطيعون ما دين ربي سودان دا أنس ندقوم سنة أمنا نتأمنا يدين akkasumas Huudis yeroo uummata isaatti dhufe suuratu Shu'uraa bismillah 26ffaa aayaa 126 haga aayaa 131 irratti haaluma wal fakkaataa jedheen. Akkasumas Saalihis Quraana keessatti suuraa Shu'uraa bismillah 26ffaa aayaa 151 irratti akkuma numarri nu beeknutti yeroo qoomni isaatti dhufe maal jedheen inni lakum rasuulun amiin fattaqullaha waaxiicuun wamaa asalukum alayhi min ajrin ajri illa Allah ambiyoona kana dura rabbiin erge maru akkana jechaa turte. Akkasumas Quraana keessatti suuratu Shu'uraa bismillah 26ffaa aayaa 173 irratti Luutis yeroo uummata isaatti dhufe maal jedheen inni lakum rasuulun amiin fattaqullaha waaxiicuun wamaa as'alukum alayhi min ajrin in ajra illaa ala Allah jedheen. Akkasumas Shu'aybis yeroo uummata isaatti dhufe Quraana akka rabbiin Quraana keessatti dubbatetti rabbiin suuraa Shu'uraa bismillah 26ffaa aayaa 179 irratti akka rabbiin dubbatetti yeroo uummata isaatti dhufe maal jedheen haaluma wal fakkaataan akkuma Nuuxii fi Huudii fi Luuxii fi Saalihii fi ambiyoonni kana duraa turte Shu'aybis akkasuma jedheen garuu waan garaa nama nyaatu kitaabnummaan isaaniitu waan kana irratti deebii kennaaf. Tokko kana dura Yesuus yeroo akkasumatti yeroo wal mormii kana dura naannoo qeeraa sanitti guyyaa tokko qopheessina warra Daarul Bilaal wajjin qopheessina irratti waliin qopheessine wajjin goone irratti maal jedhe kana akka ragaa godhatee natti fide. Hay maarree Yesuus akkas jechuun isaa maal jechuudha natti amanaa waqatti amanaa jedheetti akkana jechuun isaa maal jechuu isaatii jennaanin akkas jechuun isaa sun rabbi jechuudha gaanaan jedhe. Lolee akkas jechuun isaa rabbi jechuudha. Dura inni obboleessa ati namatti waa'ee tokko hin lolin jedheen. Jennaanin maal jennaan maaliif loltaa jennaanin jechuun san dura waa hedduu waliin dubbanne isa edaa santu aarse. Kitaabnummaan keessan Wangeelli Yohaannis boqonnaa 12 lakkoofsa 44 akkana jedha addaan baree hoo dubbisii jedheen. Fuudhee uummata irratti maal jedheen Wangeelli Yohaannis boqonnaa 12 lakkoofsa 44 irraa kaasee akkana jedha. Yesuus sagalee guddaadhaan iyyee maal jedheen natti amanuun keessan kana ergetti amanuu sani malee anatti mitii jedheen. Subhaanallah waan garaa nama nyaatu. Kitaabnummaan isaaniitu Yesuus maal jedheen natti amanuun keessan kana kan erge sanitti amanuu keessan malee anatti miti jedhen. Kanaafuu man axaa'a rasuula faqad axaa'a Allah. Namni nabiyyi hayya jedhe tokko nabiyyi amanu tokko rabbi amane jechuudha malee namni ka nabiyyi hayya jedhe sun nabiyyi san rabbi godhatee gabbarachuu miti. Kunis yaada dogongoraati. Wanni isaan akka ragaa godhatanii qabatanii tokko san. Yoo ammoo kana hunda nu deebisnee fi deebii itti kennuuf gara isaan maal jedhan ammas qabxii haaraya maal jedhan Yesus beeyta du'aa kaasee jedhan. Qabxiin jaaffaa ammoo isaan kaasan maali? Yesus du'aa kaasee jedhan. Kana dura akkuma hedduun keessan walgahii irratti konferansii kana dura waltajjii kana dura qopheessine irratti hirmaatanitti Alamaayyoo maal jedhe waan jedhe Quraana keessatti suuraa Imraan basmala sadaffaa aayaa 49 irratti Yesus hayyama mataa ofiitiin du'aa kaasee jira. In dho'isitan malee naan jedhe. In dho'isitanii ee in dho'isitanii jedhe. Akkamitti dho'isinaa jedhee gaafannaan maal naan jedhe. Imaamni keessanuu yeroo salaachisuu fi yeroo khutbaa godhu yeroo da'awaa godhu illee bakka sana irra utaalaa jedhe. Imaama aayaa suuraa Imraan nama yeroo suuraa Imraan hin salaachisu. Takka taraawih ta'uu takka salaatuma jaaritu ta'uu irra utaalu takka dhageettani. Maal jette takka dhageettani? Wallaahi bu'aan garaa nama. Awwaan jedheen duuba Alamaayyoo isi adin salaataa jedheen. Jennaan lakki an muslimaa miti naan jedhe. Duuba ati kan salaane kan inuu muslima hin ta'in akka namni irra utaalu akka hin beekte jedheen. Jennaan maal jedhe namichi tokko kan duraan isin keessa ture tokko kiristaanummaa seene tokkotu beekta akkas jedhee jedhe. Haa idaa jettee isaatiin deemtaa jedheen. Amma hin callise. Maarree duuba Iisaan hayyama isaatiin dati du'aan kaafe naan jettaa jennaan kitaabuma keessan keessattuu Iisaan wangeela Yohaannis boqonnaa 5 lakkoofsa 30 irratti akka dubbatetti ofii kiyya irraa waan takka illee godhuu hin danda'u jedhe. Ofii isaatiin Iisaan waan takka illee godhuu hin danda'u jedheen. Amma fuula natti jijjiire. Hayya Quraanni maal jedha naan jedhe. Waan Quraanni jedhu beekuu barbaaddaa jedheen. Ee beekuu barbaadaa jedhe. Jennaanin Rabbiin suuraa Imraan bismillah sadaffaa aayaa 49 fi suuraa Maa'idaa bismillah shanaffaa aayaa 110 irratti Iisaan du'aa kaasaa kan ture hayyama Rabbiitiin. Malee bakka takkatti illee Iisaan hayyama isaatiin kan du'aa kaase hin jiru. San dura garuu wanni beekuu nu barbaachisu maali? Rabbiin suuratu Ra'd suuraa Ra'dii bismillah 13 aayaa 38 irratti maal jedhe? Wamaa kaana lirasuulin an ya'tiya bi'aayatin illaa bi'idhnillah likulli ajalin kitaab. Nabiyyii tokkollee sigalee nabiyyiin tokkolleen hayyama Rabbiitiin malee du'aa kaasuun takka mu'jizaa takka dalaguun takka illee isaan hin maltu. Maaliif nabiyyiin tokko du'aa kan kaasu takka mu'jizaa takka hikmaa tokko dalagu maali? Hayyama Rabbiitiin qofa. Kanaafuu Iisaan du'aa kaaseef yoo Rabbi ka jedhamu taate kun waan garaa nama nyaatu. Kitaabuma isaanii keessatti kitaaba seera mootota lammaffaa kitaaba seera mootota lammaffaa boqonnaa 4 lakkoofsa 32 irraa kaasee akka daa'imni wayii du'ee ture. Jennaaniin shuunamittiin takka tan ilmi irraa du'e tun maal jetteen? Tan ilmi irraa du'e tun Eelsaa maal jetteen daa'ima irraa du'e jettee itti himte jennaaniin Eelsaa gara manaa dhufee daa'ima sallaalee jennaan daa'imni du'ee sirra ciisa. Eelsaa irra diriirfatee asiif asiin afaan isaa afaan mucaatirra daa'imtichaatirra mataa isaa mataa mucaatirra ija isaa ija mucaatirra akkasumas funyaan isaatii fi qaama isaa maraayyuu daa'imticharra kaa'ee irra diriirfatee irra ciisee eegasii ulaa mana alaa fi keessa leencufatee maal jedheen waaqa kadhatee asiif achi mana keessa deddeebi'ee jennaaniin yeroo tana qaamni mucaa eeguu eegalee yeroo sadi haxxifatee mucaan du'e sun ka'e jedha. Akkasumas kitaaba isaanii keessatti kitaaba seera mootota lammaffaa boqonnaa 8 lakkoofsa 5 irratti maal jedha? Nugusa Gehaazii jedhamu tokkotu ture yeroo sanitti Eelsaa nugusa Gehaazii kanatti dhufee akka du'aa kaase osoo itti himaa jiru daa'imni inni du'aa kaase sun jechuun jaartiin inni daa'ima isaa isii ka du'e kaaseef sun daa'ima isii ka du'e kaaseef sun daa'ima qabattee dhuftee jennaaniin maal jedheen Gehaaziidhaan nugusa sanii maal jedheen? Maal jedheen? Kunoo daa'imni jaartiin an dubartiin an du'aa kaaseef daa'ima isii ka du'e kaaseef tana daa'imni isii ka du'es kanaa jedheen. Kitaaba isaanii keessattis namni du'aa kaase hedduutu jira. Akkasumas Eeliyaasis yoo kanaan taate kitaaba isaanii kitaaba seera mootota tokkoffaa boqonnaa 17 lakkoofsa 20 irrattis Eeliyaas du'aa kaasee jedha. Akkasumas kitaaba isaanii hojii ergamtootaa keessatti jechuun hawaariyaa siraa takka Acts jedhanii irratti maal jedheen Phexrosis dargaggeessi wayii Awuxagis kan jedhamu ture. Ture daa'imni dargaggeessi kun du'ee jennaani Phexros akkasumas sulaa cufatee uummata mana jiru maraayyuu alatti gabbaasee dargaggeessi du'e kan du'aa kaasee jedha. Akkasumas kitaabuma isaa kana keessatti Acts takka hojii ergamtoota boqonnaa 20 lakkoofsa 9 irraa haga lakkoofsa 11 irrattis maal jedha? Xoobitaa kan jedhamtu akka duutee jedha. Xoobitaa kan jedhamtu akka duutee jennaaniin Phaawulos maal godhe? Xoobitaa ta duute tana maal jedhe? Isii duute kaasee jedha. Akkasumas kitaaba isaanii keessattis du'aa kan kaasan heddummaatanii jiran Yesuus qofa miti. Yesuus yoo ka fudhan taate kitaaba isaanii keessatti Wangeela Yohaannis boqonnaa 11 lakkoofsa 38 irraa kaasee lakkoofsa 40 irratti maal jedhee yeroo Alaazaar du'ee ture jennaaniin obboleettiin Alaazaar Maartaa tan jedhamtu turte isiin itti dhuftee erga du'e guyyoota 4 ga'ee jiraati amma ni ajaa'aa jetteen. Jennaaniin maal jedheen yoo amante Rabbiin hikmaa takka mu'jizaa waa hedduu si garsiise jedhee sitti himnee jedheen. Eegasii sagalee guddaadhaan Eeliyaas eenyu Yesuus iyyee sagalee guddaadhaan Alaazaar Alaazaar as ba'ee jedheen. Eegas maal jedheen yaa goofta yaa abbaa koo na dhaga'uu keetiin alhamdulillah si galatoonfadhaa jedheen. Waan garaa nyaatu. Yesuus osoo waaqa ta'e waan jechuun waaqni isaa godheef maaliif galata galcha? Kanaafuu Yesuusis ofirraa waan kana goone jechuudha. Garuu du'aa kaasuuf Rabbi nama gooti mee gara Quraanaa deebinee halaaluti. Yoo kana taate Rabbiin suuraa Al-Baqaraa bismillah 2ffaa aaya 260ffaa irratti maal jedheen Ibraahim alayhi salaam Rabbi maal jedheen Rabbi arini maal jedheen kayfa tuhyi al-mawta yaa Rabbi kiyya akka itti du'aa jiraachiftu mee na agarsiisii jennaaniin Rabbiin silaan amannee jennaaniin qaala balaa yaa Rabbi kiyya amanee jira garuu argaan qalbii tiyyaa haana guutamtuufi jedheen. Rabbiinis yoo soo maal jedheen qaala fakhudh 4 min at-tayr shimbirreerra gosa 4 shimbirree 4 qabii fidii jedheen. Qabee fidee Ibraahim alayhi salaam fidee isaan shimbirroota 4 ciccire gorra'ee koolusii tana ciree wal maraa fooniif maalillee walitti mannaa godhee jennaaniin Rabbiin taan gara gara facaasii jedheen. Thumma du'uhunna ya'tiinaka sa'ya Rabbiin maal jedheen eegasii isaan tana yaamii jennaaniin iyyaan yeroo isaa kana mara godhee ajjeesee fixee gorra'ee koolusiitis walitti makee eegasii Ibraahim alayhi salaam yaami. Yeroo inni yaametti shimbirroonni inni qalisu maruun barreefftee dhufte. Du'aa ka'uu fi takka ammoo du'aa kaasuun waa Rabbi nama hin gootu. Akkasumas suuraa Al-Baqaraa bismillah 2ffaa aaya 259 irratti Uzayriin alayhi salaam akkuma numarruu beenutti maal inni harree sinqii isaa fe'atee isa osoo deemaa jiru ganda banii Israa'el tokko dhufe. Yeroo inni dhufettu yeroo inni gara ganda sanii dhufetti maal jedhe gandi naannoo sanii marri uummanni guutuun dhumee maal jedhe yaa Rabbi kiyya Rabbiin kun akkamitti uummata kana du'aa kaasa jedhee uummata kana ajaa'ibe. Uummatni kana Rabbiin akkamitti kaasaa jennaaniin Rabbiin Uzayriin matuma isaatu Rabbiin isa ajjeese. Isa ajjeesee harree isa ajjeesee Rabbiin waggaa 100 booda isaa du'e kaase. Yeroo isaa du'e kaase kana Rabbiin isa gaafate. Jennaaniin hagam takka turtee jennaaniin Uzayriin maal jedheen maal jedheen yawman aw ba'da yawm yaa Rabbi kiyya yookaan kan tureen guyyama tokko yookaan ammoo cinaa guyyaatii jedheen. Wanni isa akkasitti fakkaateef maali? Yoo inni akka 5 du'e akka 5 ka'e jechuudha. Yoo guyyaa akka 5 du'e yoo Uzayriin akka guyyaa 5 du'e kan inni ka'es akka guyyaa 5ti. Kanaafuu maal jedheen Rabbiin yaa Rabbi kiyya yookaan guyyaa tokko yookaan ammoo cinaa guyyaa ture beektaa jedheen. Harree isaa ammoo yeroo sanatti lafee adii turte. Rabbiin isuma biratti maal godhe? Rabbiin harree isaatis yeroo san Rabbiin foon uffisee akkasuma itti afuufee harree isaallee iyyitu Rabbiin godhee harree isaatis isa kaase. Kanaafuu dandeettiin Rabbii keenya hagana jedhamtu. Rabbiin keenya akkuma numarruu beenutti akka Rabbiin suuraa Ibraahim bismillah 14ffaa aayaa 20ffaa irratti dubbatetti maal jedhe? Wamaa dhaalika alaa Allaahi bi'aziiz. Wanni takka illeen Rabbii keenya hin dhibdu. Rabbii keenya dandeettiin isaas hagana jedhamtu. Akkasumas suuratul Kahf akkuma uummata ashaabul Kahfi numarruu beenutti uummanni ashaabul Kahfi akka Rabbiin suuratul Kahf bismillah 18ffaa aayaa 17ffaa irraa aayaa 27ffaa irratti uummata ashaabul Kahfi Rabbiin maal jedhe waggaa 309 Rabbiin isaan ajjeesee tursiisee Rabbiin isaan kaase. Kanaafuu Rabbii keenya Khaaliqa dachiisanii uume waan mara waan fedhe dalaguun Rabbii keenya irratti laaftu. Kanaafuu Rabbiin maal jedhe Quraana isaa keessatti suuraa Imraan bismillah 3ffaa aayaa 73ffaa fi akkasumas suuratul Hadiid bismillah 57ffaa aayaa 27ffaa irratti maal jedhe inna al-fadla biyadillahi yu'tii man yashaa wallahu waasi'un aliim wallahu dhul fadli aziim. Kennaan marinuu kan taate Rabbii keenya irraayi. Rabbiin abbaa fedheef kenne. Kanaafuu ammiyoota Rabbii keessaa ka fedheef Rabbiin dandeettii fedhe yoo kenne nuyin Rabbii keenya Khaaliqa dachiisamii uume san dinqisiifatu qabna malee nabiyyi sanii miti. Qabxiin 8ffaa akka isaan kaasan maali? Yesuus gara samii bahee ka jedhu. Isaan Wangeela Maarqos boqonnaa 16 lakkoofsa 20 irra kan jiru akka ragaatti godhatanii isaan san nutti kaasanii maal nu jedhan Yesuus hin geenna gara samii bahee jira. Kanatu isa Rabbi godhaa jedhu. Waan garaa nama nyaatu. Gara samii ba'uu Rabbi nama gooti. Nama gooti. Baay'ee ta'uu garnaa kun zeersosti maal jettan? Sagalee lee qabadha warri garasiisu inshallah. Gara samii ba'uun yoo waaqa kana nama gootaate nu akkuma rubeenutti nabiyyi keenyas alayhi salaatu salaam akka Rabbiin suuratul Israa bismillah 17ffaa aaya 1 irraa kaasee Rabbiin Rasuul alayhi salaatu salaam mi'raaja bahanii jiran tu waa Rabbi nama gootu. Akkasumas kitaaba isaanii keessa yoo kalaaltu taate seera uumamaa boqonnaa 5 lakkoofsa 32 fi akkasumas Ibraawii gara warra Ibruu jechuu boqonnaa 11 lakkoofsa 4 irraa kaasee maal jedhe Henookis takka Idriisis gara samii bahee jira. Akkasumas Iliyaasis kitaaba isaanii keessatti kitaaba seera mootota 2ffaa boqonnaa 2 lakkoofsa 11 irratti samii bahee jira. Gara samii bahuun waa Rabbi nama hin gootu. Wanni Rabbiin ambiyoota isaa gara samii baaseef akka Rabbiin Quraana keessatti suuratul Najm basmala 53ffaa aayaa 18ffaa irratti nutti himetti maali? Linuriyahu min aayatina al-kubraa. Maal jedha Rabbiin mucjizaa Rabbiitirraa aayatoota Rabbiitirraa isaan garsiisuuf Rabbiin dandeettii ofii isaan garsiisuuf gara samii baase malee waan isaan Rabbi ta'aniifi miti. Tunis waa Rabbi nama hin gootu. Yoo ammoo ati qabxiilee haga ammaa 8 irra dubbanne kana ati takka lamaan isaan si gaafatanii 8 deebii itti kenniteef maal siin jedhan? Kitaabuma isaaniitu kijibsiisanii jannataaf jahannamillee kijibsiisanii si markaa ba'uuf waan isaan sitti dhiyeessan maali? Fakkeenyaaf akka kana dura obboleessi keenya tokko eenyu amma islaamee jira hundi keessanuu beektanii Gaarramoo jechuudha. Gaarramoo maqaa isaa Abdulaziz jenneen beektanii maal jedhee Gaarramoon isin musliimaaf kiristaanillee adda ifaajjanii jedhe. Maaliif ifaajnaa jennaanis jannataa fi jahannamis hin jirtuu jedhe. Akkamitti hin jirree jennaanin hayya akkanaan caqasiinaan jedhe. Wangeela Yohaannis kitaaba Wangeela Yohaannis keessatti Wangeela Yohaannis boqonnaa 11 lakkoofsa 25 irratti Iisaan akka warri Waaqayyotti amane jannata seenu dubbatee jira naan jedhe. Hayyee jedheen. Ee dubbatee jira. Warri Rabbitti amane yeroo du'e irraa eegalee jannata seenaa naan jedhe. Ee jedheen. Maarree akkas taanaaniin kitaaba Musaa Wangeela Yohaannis boqonnaa 11 lakkoofsa 38 irraa kaasee maal jedhe? Alaazaar erga du'e waggaa guyyaa 4 booda ka'ee naan jedhe. Alaazaar erga du'e guyyaa 4 booda ka'ee jedhe. Ee Alaazaar erga du'e guyyaa 4 booda ka'ee jedheen. Duuba Alaazaar guyyoota 4 kanaan booda jannata seenee fi jahannam seenillee wanni yeroo inni du'aa ka'etti jannata seenee fi jahannam seenillee wanni uummatatti hime takka illee hin jirtu jedhe. Osoo silaa jannata seenee isa dubbata osoo jahannam seenillee isa dubbata waan silaa waan hin jirreef hin dubbatin malee osoo jiraatte silaa hin dubbataa naan jedhe. Ragaan kan kee guddaan kanaa jennaan maal naan jedhe yeroo isatti aaree ture kanaa ol maal barbaaddaa naan jedhe. Bareede jedheen. Kitaaba keessan keessatti Alaazaariin yeroo inni du'ee ka'e san namni gaafate tokkollee hin jiraa jedhee gaafadhe. Hin jiru kitaaba guutuu dubbise hin jiru naan jedhe. Duuba inni hin gaafatamne jettee jannataaf jahannamiin kijibsiisuuf kun ragaa sii ta'a jedheen. Jennaanin hayya ati maal jettaa jennaanin hayya waan jedhu jedhu beekuu barbaaddaa jedheen ee naan jedhe. Rabbiin Quraana keessatti akkanuma rubeenutti suuratul Maryam bismillah 19ffaa aaya 76ffaa irratti akkasumas suuratul Israa bismillah 17ffaa aaya 49ffaa irratti Rabbiin dubbatee jira. Suuraa Maryam bismillah 19ffaa aaya 76ffaa irratti maal jedhe? Rabbiin wayaquulu l-insaanu aydaa maa mittu lasawfa ukhraju hayya. Ilmi namaa kun erga du'e booda sila deebifamee takka jechuun erga du'e booda ni ka'aa jedhee Rabbiin gaafate. Gaafii inni gara kaasu takka gaafii inni jechuun kufrii isaa keessatti kaasu takka Rabbi kijibsiisuudhaan takka Rabbi amanuu dhabuudhaan inni kaasu Rabbiin maal jedhe deebiillee osuma jala kaa'e. Awalaa yadhkuru l-insaanu annaa khalaqnaahu min qablu wa lam yaku shay'a. Rabbiin si isiniin dur hin jirre isin uumne jedhe. Ammallee akkasuma isin kaafnaa jedhe. Inumaayyuu Rabbiin suuratul Israa bismillah 17ffaa aayaa 46ffaa irratti Rabbiin maal jedhe? Qul kuunuu hijaaratan aw hadiida. Yookaan dhagaa taha yookaan sibiila taha Rabbiin maal jedheen isin kaasnaa jedhe. Kanaafuu Rabbii kenna wanta akkallee isin dhibtu. Duuba maal jedhe wallaahi akka hedduun keessan beektanitti maal jedhe gaarramuun duuba gaafiin tiyya ta'u waggaa 8 ani itti rakkadhe har'a naa deebitee jedhe. Akkasitti akkuma marruu beeknutti gaarramuun gaafas shaadaa qabate. Allahu akbar. Kanaafuu qabxiin isaan maali yoo atiin deebii deebisteef akka wannaa'itti dhumarratti maal jedhan jannataaf jahannam hin jiru jedhanii kasi baqatuudhaaf sun isaan qopheeffatan. Yookaan hedduun isaanii wanni agarraa islaamummaa sodaatanii islaamummaa didaniif waan jannataa fi jahannam jiraachuun amananiif. Qabxiin biraa maali? Qabxiin torbaffaadhaa ta'an bira isinirraa tare Yesuus kitaaba isaanii keessatti akka Wangeela Maatewos boqonnaa 4 lakkoofsa 4 irratti kaayametti maal jedha? Yesuus guyyaa 40 soomee ka jedhu. Guyyaa 40 soomuun waa Rabbi nama hin gootu. Akkuma numarruu beeknutti Quraana keessatti Rabbiin maal jedhe? Rabbiin Quraana keessatti maal jedhe? Suuratul Araaf basmalaa 7ffaa aayaa 143 irratti Rabbiin Muusaa alayhi salaam ballamne qaxaroo teennaaf isa ballamnee isa yaamnee akka inni soomuu isa goonee jedhe. Qaxaroo Rabbii takka ballamni Rabbii gaaf silaa guyyaa 40ffaa guuttan. Akkasumas suuraa Al-Baqaraa basmalaa 2ffaa aayaa 51ffaa irrattis laaluu hin dandeettan. Kanaafuu Muusaanis guyyaa 40 soomee jira. Kitaaba isaanii tokko karaa taate kitaaba isaanii keessa osoo hin baane kitaaba isaanii seera bahu boqonnaa kitaaba seera bahu boqonnaa 34 lakkoofsa 28 irratti maal jedha? Museen guyyaa 40 fi halkan 40 soomee jedha. Yesuusin waaqa godhuuf guyyaa 40 soomee soomuun qofti waaqa isa gootii yoo kan jedhan taate kun waan garaa nama nyaatu. Akkasumas kitaaba isaanii keessatti kitaaba seera mootota 1ffaa boqonnaa 19 lakkoofsa 8 irraa kaasee akkana jedha. Eeliyaas kitaaba isaanii keessatti malaakichi Waaqayyo gara Eeliyaas dhufee maal jedheen? Ka'i nyaadhuti dhugi jedheenii nyaatee dhugee nyaata humna nyaaticha sana irraa argateen maal jedhi? Eeliyaas guyyoota 40 fi halkan 40 haga tulluu Waaqayyootti deemee jedha. Asirrattis kan guyyaa 40 sooman heddummaataa jiran. Isaa isaan Rabbi godhuuf wanni isaan maalii qabatanii deemaniin Yesuus guyyaa 40 soomudha. Garuu guyyaa 40 booda Yesuus beela'ee jira. Rabbi ni beelaa? Na'uuzu billaahi. Rabbi akkamitti beela? Yesuus silaa osoo waaqa ta'e osoo Rabbi ta'e silaa hin beela'u ture. Garuu Yesuus beela'ee jira. Wanni beela'ee takka akkamiin Rabbi ta'uu dandeettidha. Yoo guyyaa 30 soomuun Yesuusin waaqa kakuu taate malaayikoonni Rabbi hin nyaatan hin dhuganis. Akka gaafa Rabbiin isaan uumeerraa malaayikaan Rabbi hin nyaattu hin dhuytu. Yesuus irra malaayikota Rabbitu irra waaqa jechuudha. Kanaafuu kun yaada dogongoraati jechuudha. Isin biraa maali? Nu ammoo inshaallah gaafii isaan oofatan takkaa waan isaan akka ragaatti deemataniin tana. Akkasitti deebiitti kennine nu ammoo uummata kiristaanaaf gaafii qabna. Gaafiin ta'e maali? Isin dura maali? Yesuus nama Waaqayyo ammaa ammoo namaa mitii ka jedhu ta'a. Kitaabnummaan isaanii maal jedha? Kitaabni Hose'aa boqonnaa 11 lakkoofsa 9 irratti maal jedha? Waaqayyo namaa mitii jedha. Namnis Waaqayyo mitii jedha. Akkasumas kitaaba isaanii keessattis kitaaba seera bahu kitaaba isaanii keessatti kitaaba seera lakkoofsaa boqonnaa 23 lakkoofsa 19 irraa kaasee maal jedha? Waaqayyo namaa mitii jedha. Kijibuufis waaqni namaa mitii, ballama seene diiguufis waaqni namaa mitii, kanaaf waaqni namaa mitii jedha. Akkasumas Iyyoobin boqonnaa Iyyoob kitaaba Iyyoob boqonnaa 9 lakkoofsa 32 irrattis maal jedha? Iyyoob waaqni namaa kiyyaati miti, namni akka kiyyaa kun waaqaa miti jedha. Yesuus akkuma numarruu beeknutti namuma ture. Nama kennaa ture Yesuus. Egaa Iyyoob Ayyuub jechuun alayhi salaam akka kitaaba isaanii Iyyoob jedhanii beekanii Iyyoob maal jedhe? Waaqni namaa kiyyaati miti eege jedhe. Iyyoobtu kijibe moo Yesuus arrabbiif hin jedhutu kijibe taati? Gaafiin kenna maali? Eega waaqni namaa miti jedhame. Yesuus kitaaba isaanii keessatti bakka hammana jedhamnetti fakkeenyaaf Timootewos 1ffaa boqonnaa 2 lakkoofsa 5 irratti akkana jedha. Timootewos boqonnaa 2 lakkoofsa 5 irratti waaqni tokko jedha. Waaqa tokkichaa fi nama jidduu deemee waaqaa fi nama kan araarsu tokkotu jira jedha. Innis ilma namaa qofa kan ta'e ilma namaa kan ta'e Yesuus Kiristoos jedha. Yesuus ilma namaati. Waaqa jedhanii kan isaan gabbaran ilma namaati Baaybilii jechaa jira. Kitaabni isaanii waaqni namaa miti namni waaqaa miti jedhe Yesuusin nama jedhame akkamitti Rabbi ta'uu danda'a? Akkasumas kitaaba isaanii keessatti Wangeela Yohaannis kitaaba isaanii keessatti Wangeela Yohaannis boqonnaa 8 lakkoofsa 40 irratti maal jedhe Yesuus? Ana namichi waan Rabbi irraa haqa waan haqa Rabbi irraa dhagaye isinitti fiduu dhufe isinitti himu na ajjeesuuf na barbaaddanii jedheen. Inumaa yoo kitaaba isaanii keessatti Yesuus dubbatetti maali? Kan ajjeesaniif waan haqa isaanitti himeef jechuudha. Na'uuzu billaahi. Kitaaba isaanii keessatti bakka hammana hin jedhamnetti Yesuus akka ilma namaa qofa ta'e kitaabni isaanii kaa'ee jira. Wangeela Maatewos boqonnaa 11 lakkoofsa 17 18, Wangeela Maatewos boqonnaa 8 lakkoofsa 20, Wangeela Maatewos boqonnaa 9 lakkoofsa 6, Wangeela Maatewos boqonnaa 17 lakkoofsa 9, Wangeela Maatewos boqonnaa 17 lakkoofsa 28, Wangeela Maatewos boqonnaa 20 lakkoofsa 28, akkasumas Wangeela Maatewos boqonnaa 20 lakkoofsa 18, Wangeela Maatewos boqonnaa 24 lakkoofsa 27, Wangeela Maatewos boqonnaa 26 lakkoofsa 25, Wangeela Maatewos boqonnaa 26 lakkoofsa 64, Wangeela Maarqos boqonnaa Wangeela Maarqos boqonnaa 9 lakkoofsa 31, Wangeela Maarqos boqonnaa 9 10 lakkoofsa 3 fi bakka hammana hin jedhamnetti Yesuus kitaaba isaanii keessatti kitaabni isaanii Yesuus akka ilma namaa ta'e kaa'ee jira. Waaqni namaa miti erga jedhame Yesuus nama erga jedhame akkamitti namni waaqa ta'uu danda'a? Gaafiin tokkoffaa keenya isaan gaafannu kana. Gaaffiin lammaffaadhaa maali? Kitaaba isaanii keessatti maal jedha? Ergaa Yaaqoob boqonnaa 1 lakkoofsa 13 irratti akkana jedha. Waaqni sheexaanaan maal jedha? Namni tokkolleen yoo waan hamtuudhaan qormaatame waaqatu nu qormaate hin jedhini jedha. Waan waaqni waan hamtuun takka waan badduun nama hin qormaanneef. Ofiifis waan hamtuudhaan waan hin qormaatamneef. Kanaafuu namni tokkolleen maal jedha? Yoo qormaatame waaqatu nu qormaate akka hin jennee jedha. Akkuma nama beeknutti Wangeela Maatewos boqonnaa 4 lakkoofsa 4 irratti Yesuus sheexaanaan qormaatamee jira. Waaqni erga sheexaanaan hin qormaatamu waan badduun hin qormaatamu jedhame sheexaanaan waan baddu maaltu jira? Maaltu jira? Hin jiru. Kanaafuu sheexaanaan waan baddu takka illee hin jiru. Eega Waaqayyo waan hamtuun hin qormaatamu jedhame Yesuusin sheexaanaan qormaatame akkamitti Rabbi ta'uu danda'a? Gara Quraanaa uffata deemu taate Rabbiin akka suuratu Nahl bismillah 16ffaa aayaa 99 irraa haga aayaa 100 aayaa 100 nutti himetti sheexaanni nama mu'minaa irratti nama Rabbii tokko irra tokkicha irratti amane irratti dandeettii akka illee hin qabu. Innamaa sulxaanu ala alladhiina yatawallawnahu walladhiina hum bihi mushrikuun. Namni sheexaanni irra dandeettii qabu nama akkamii? Nama Rabbitti hin amanin faasiqa, faajira, mujrima jechuudha. Nama akkasii qofa irratti sheexaanni dandeettii qaba malee nama Rabbitti nama Rabbi isaatti amane irratti sheexaanni mu'mina irratti dandeettii hin qabu. Garuu kitaaba isaanii irratti akka isaan akka kitaabni isaanii ka'etti inumaayyuu Rabbii isaaniitu irratti sheexaanni aangoo qabaadha. Na'uuzu billaahi. Akkamitti isaan namichi sheexaanni qabee deemee deemee isa qormaateen Rabbi godhanii akkamitti isaan isa gabbaranii? Gaaffii sadaffaa ammoo maali? Nuti akkuma numarruu Islaamni guutuun beeknutti Rabbiin Quraana keessatti suuratul An'aam bismillah 6ffaa aayaa 103 irratti maal jedha Rabbiin? Laa tudrikul absaar wa huwa yudrikul absaar wa huwa al-latiiful khabiir. Sadaqa Allahu al-aziim. Rabbiin keenya maal jedha? Dachii tana irratti ijji takka illeen Rabbii keenya hin gartu. Rabbiin ammoo ija waa hundaatu ni arga. Rabbiin keenya hin mul'atu jechuudha. Akkasumas Rabbiin suuratul A'raaf bismillah 7ffaa aayaa 143ffaa irraa kaasee maal jedhe Muusaan? Rabbii kiyyaan si arguu barbaadaa jennaaniin qaala lan taraani. Rabbiin maal jedheen? Yaa Muusaa yaa gabricha kiyya nan agartuu jedheen. Walaakin unzur ilal jabal fa in istaqarra makaanahu fasawfa taraani. Garuu mee gara gaara kanaa laati gara gaara kanaa jedheen nuura kiyya gaara kiyya kanarra ibsaati gaara kanarra ibsaati yoo gaarri kun bakka tana jiraate bakka tanatti argite na arguu dandeettaa jennaaniin Rabbiin yeroo san Rabbiin falammaa tajallaa rabbuhu liljabal ja'alahu dakka wa kharra Muusaa sa'iqaa. Subhaanallah. Yeroo san Rabbiin ifa nuura isaa Rabbiin gaara kanarratti gadhiise. Gaara san Rabbiin sibiila fidhe gara Rabbiin isa uume gaara san. Yeroo san gaarri sun guutumaan guututti baddee dachii Rabbii wal qixxeessee dachiidhaan wal qixxeesse. Yeroo san Muusaan gaggabe. Kanaafuu ijji takka illeen Rabbii keenya arguu hin dandeettu. Kitaaba isaaniitis maal jedha? Wangeela Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 18 fi Wangeela Yohaannis boqonnaa 5 lakkoofsa 37 irratti maal jedha? Rabbiin ka takkaa argelleen hin jiru, Rabbiin sagalee isaallee ka dhagaye hin jiru jedha. Rabbi takka kanaafuu hin mul'atu jedhe. Kanaafuu ka kana dubbates Yesuus. Yesuus Kiristoos mataa isaatirraa baasee dubbate. Garuu Yesuus Kiristoos kan dhalates namarraa nyaatee dhugee guddatee yeroo inni waa barsiisuu jalqabe illee akka kitaabni isaanii jedhutti yeroo umriin isaa 30 fi naannoo 31 32 33 jiru kana. Yesuus mul'atee Waaqni hin mul'atu eega jedhame Yesuusiin mul'ate akkamitti waaqa ta'uu danda'a? Gaaffii nama afuraffaan isaan gaafannu maali? Ximooteos 1ffaa boqonnaa 6 lakkoofsa 16 fi akkasumas Ximooteos 1ffaa boqonnaa 1 lakkoofsa 37 irraa kaasee maal jedha? Waaqni hin du'u, Waaqni nuuraa jedha. Waaqni ifaa jechuudha. Waaqni ifaa isa qofatu abad jira, innis ifaa nuura keessa jiraata. Waaqni abad jiraatadha, hin du'u jedha. Hin jijjiiramus jedha. Hin baduu jedha. Yesuus yoo kalaalu taate Yesuus ifaa miti, nuura keessa hin jiraatu, ilma namaati. Akka kitaabni isaanii jedhutti ajjeefamee jira. Waaqni hin du'u erga jedhame, Waaqni hin du'u erga jedhame akkamitti Yesuusin ajjeefame jedhanii amanan akkamitti Rabbi ta'uu danda'a? Rabbiin ajjeefama? Amlaaki mootaan Rabbiin du'a? Na'uuzu billah. Rabbiin keenya Khaaliqni dachii samii uume abad jiraatadha. Rakkoon takka illee isa mudattu. Isaan Yesuusii kitaaba isaanii keessatti akka nu marruu beeknutti hajamaa ture. Kan yeroo isaan masqala irratti baasan illee eeloo eeloo jechaa iyyaa ture, iyyaa ture. Akkamitti Yesuus erga ajjeefame jedhan akkamitti Yesuusin ajjeefame Rabbi ta'uu danda'a? Waaqni hin du'u jedhame hin jijjiiramu abad jiraataadha erga jedhame Yesuus erga ajjeefame jedhan akkamitti Yesuus Rabbi ta'uu danda'a? Gaaffiin itti aanu kan isaan gaafannu maali? Kitaaba isaanii keessatti maal jedha? San dura kitaaba isaaniitti hin deemne Rabbiin Quraana keessatti akkuma numarruu beeknutti suuratu Qaaf bismillah 50ffaa aayaa 38ffaa irratti Rabbiin kenna jalla waalaa maal jedhe? ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب. ربين دتشي في سني قيود جاكيسة ربين إسان النيل. دلبرا ولي تكلم نمود النيل. كنابو نمني قوتنا كربين كنا ندد مني أمن. قوتو ما قوتو تيجو. كتاب كنا كتاب سانيدي أو كتاب متاتي كتاب سانيس إسايس راجي تيجو إسايس راجي تيميت إسايس تكا إسايس راجي بقولنا أفتم لكوز دم سديد رتي مالي ربين هندد دبو ربين هندد دبو جد. قالوا يو كتاب ساني جرا تكتبني وانجيل عندس بقولنا أفر لكوز جارة كلام متاتي يسوس ددبيجر ددبين مايو وسكرادي ماجرو ددبي بقول له يبيرتاي أكمني بقول له بيرتاي ماجر يرو سادي جاتي جاي ددبو بيرلي ترى سادي جاف إنه أفر وقفتي بلا ترى ديبوتا ترى نياتا ترى إنه ما يو كتاب نساني وان غرانو يات كتاب ساني كيستي ماجرا وانجيل ماتس بقولنا كورتو لاكوس كورتو برا كاسي وان غرانو يات يسوع خمرس دوغا ترى نعوذ بالله هكذا الكتاب نساني يسوعين إسان يسوعين دكيسة ماجرا يسوع وين تجرا وستانا بريلا وين دوغاتي وين يچو ديفا ما فانا مرة فيدمه ماجرا دوغاتي وين يدس دوغا ترى akkamitti waaqni akkamitti nyaataa waaqni akkamitti dhugaa akkamitti dadhabaa kun marri gaafii kennu. Gaafiin biraa gaafiin jaaffaan isaan gaafanu maali? Isaan gaafanu maali? Waaqni ni mugaadha. Waaqni akkamiin mugaa? Yoo gara Quraanaa dura akka deemu taate Rabbiin Quraana keessatti suuraa Al-Baqaraa bismillah lammaffaa aaya 255 irratti akkuma marru beeknutti Allahu laa ilaaha illaa huwal hayyul qayyuum laa ta'khudhuhu sinatun walaa nawm. Rabbii kenna mugaa lakkoofsa tokko irraa afurratti maal jedha? كان إسرائيل يقول واقع يرفع الموجود واقني الموجود كتاب ثاني واقني الموجود قالوا كتاب ثاني كذا تبغى ماركوس بقولنا سدي لقوف صدق سدي رات يسوع نموجين رفع واقني الموجود كذا يسوع الموجود أكمل تواقع تقول دار أمرا كان ربي الموجود ربي رفع ما جت ولا كرسيون كن وانغرام يات قافين براماني كتاب ثاني كذا كتاب ثاني كيستي سايس رايتشا بقولنا 45 لقوف دم سدرتي ما جد واقعيو هم نيوندينو أنا قفاف سكتي أرن نيوندينو أنا قفان ككتاجد كنابو هم نيوندينو كسكتو فينوف واقعتو كتشاف واقعيو قفاف يسوع أكون مرو بينوتي كتاب ثاني كيستي وانجيل يوحنس بقولنا 4 لقوف كسكلي راكاسة كني دبرتي وي يسوع دفتي ما جدين أكأت النبي تاتي أرجع أبوتين دين غرغارة كنا سكتني جدين إذن أمو غرغارة كنا غرغي بيت مقدس سجدان وجدتني جنانين يسوع ما جدين يا دبرتي جدين لا جاي جدين يرو إذن غرغارة كنا هنسا كنا ترفع جدين إذن كان بينهم سجدني نتين أمو جدين كم بيجنوف سجدنا جدين يسوع أكيد سجدات كتاب نساني فقولي فاجر وأغني سجد ما ملء أكملتي سجدات يسوع أسواقته إنه سجدات يسوع أسواقته أكملتي سجدات ربي سجدا ربي سجودتني ربي واسجدا واكبر ربي ربي كبروا كما مالي كتاب ثاني كيست ساس راي شرتي أمر على ساس راي بقول أفتح مش لقوف دم سدرتي لالتي ما عندنا كتاب ثاني رتي يسوع واقع يوني سجدا مالي واقع نسجدوجه يسوع كارو سجداتو أكاسمس كتاب ثاني كيست وانجيل ماركوس بقولنا كل أفر لقوس صدمشن وانجيل لوكاس بقولنا يدمي لما لقوس أفرتمي لما رتلي ما عندنا يروسان إذا فني سوبر بازنتي يسوع كارو فندرا أبوه إنه ما يو سجد أكيد سجدات رمالي سجوده شو أكن سجوده أكن سجوده غير فندرا جو سجوده رب كرته أكاستي دعائي كرته جد يسوع سجودات ره إنه ما يرو دعائي كرته سجودات ره أرى كذا تمني بروستان دي يروسان چرچي سنن إنسان كده سجودن يرون سجود إنه ما يو هم ما يكررون ما جنني إنه ما يو أكونا تقولني نور راهي ما ترون يسوع كارو سجوده ما جنني ربي إنكبره إنه ما أكاس دعائي كرته ره جد يسوع كسرات ترى كتاب ثاني فوري كايجر يسوع سجدا ترى وني سجدا ترى تك كم ربي تاتي كم تانو مالي كتاب ثاني كستي وانجيل ماركوس بقولنا كرتكم لقوس كرتكم راجسة أكو مكان دورا جاء ترى سجدا كنا كنتره إرتي لالتي ما جرا بيتانيا رارو ديبان يسوع نبي ليه بيليه جنانين يسوع غرام كوير في جنانين يسوع نوكا كنرا firii wayii argadha moon argamu dheeree yeroo bira dhufee ilaale Yesuus asirraa waan takka illee argatu hin dandeenye. Jennaaniin Yesuus maal jedhe mukicha abaaree jedha. Yesuus muka isa biraatu beekuu hin dandeenye Waaqni waan fagoo beekuu danda'amu hin danda'u. Yoo waaqni waan fagoo ka beeku taate Yesuusni waan isa biraatu beekuu wallaale akkamitti rabbi ta'uu danda'a? Inni akkasumas Wangeela Maarqos boqonnaa 13 lakkoofsa 32 irratti maal jedha? Waa'ee guyyaa qiyaamaatirraa takka yeroo guyyaa qiyaamaatirraa gaafatanii jennaan yeroo guyyaa qiyaamaatirraa maal jedhe Yesuus? Malaayikaan samiitis ilmis hin beeku waaqa tokkicha malee jedhe. Yesuus waa'ee guyyaa qiyaamaatirraa waan takka illee beekuu hin danda'u. Kanaafuu gaafiin keenya akka saddeettaffaa Yesuus erga guyyaa qiyaamaatirraa illee waan takka illee hin beekne guyyaa qiyaamaatirraa beekuu hin dandeenye osoo rabbi ta'e silaa beekuu qaba. Akkamitti inni guyyaa qiyaamaatirraa waan beekne inni muka isa biraa wallaale akkamiin rabbi ta'uu danda'a? Kanaaf Iisaan nuuf keessummaa miti. Rabbiin Quraana keessatti suuraa Maa'idaa bismillah shanaffaa aayaa 72ffaa irratti maal jedha? Laqad kafara alladhiina qaaluu inna Allaha huwal masiihu ibnu Maryam. Isaawwan warra Rabbitti kafaran uummanni Rabbitti kafaran maal jedhan? Rabbi jechuun Iisaa ilma Maryamii jedhan. Rabbiin uummata isaaniitiin uummata isaatiin maal jedheen? Iisaan uummata isaatiin maal jedheen? Maal jedheen? Yaa bani Israa'eel a'budullaha rabbii wa rabbakum. إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. إيسان من ساتي ما دين يا بني إسرائيل ربي كيف كيس إنين ربي توكيتشا إيسا قف جبرا نمن ربي تواشرك ربي نسرت جنة حرام وري تيسو سان ويو جهنم. أكون كنا تكفر رتي إيسان قرآن كيس سورة عمران بسم الله صدفة عائشة دم تكفر سورة مريم بسم الله وسلفة صدفة جافة سورة زخرف بسم الله فتم صدفة عائشة تم رفرتي ربي كيف كيس إنين توكيتشا تجبرا تشاني تور كتاب زاني كيس تسكت تكفر كندورة أكا سكندا كنا كتر رتي لالجر إيسان ربي كيف كيس إنين توكيتشا جبرا تشاتور إيسان نوف كيس ما ميت إيسان كتابك ربي قرآن كيس سورة مائدة بسم الله شنفة آية تربطة مش نفر دبهتي ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كان يأكلان الطعام انظر كيف نبين لكم الآيات ثم انظر أن يؤفكون. رئيسا ربي ميت إلما ربي تلميت تكامو صدف ربي تلميت أعوذ بالله. كلام عيسى أكم أنبيوني كدورة نوح إبراهيم إسحاق يعقوب في أنبيوني كدورة ترى هندنو ربي تيجو ربي ربي تي ربي توكيتش توكيتش ما ربي تنام يا ماترون عيسى نس توكيتش ما ربي تنام يا ماترون. هذا في إنس نيات ترى نيات نيات ترى نيجي انظر كيف نبين لكم ثم انظر أن يفكون ربي مال ما أكيد آيات توكيتش ما ربي إساني بيان سنالتي أك إسان محق دلالسي يا رب وروح حق يا رب نقولين سكندا كنا كارنا إن شاء الله أسمت ربطة سكندا براتين أجر ربي كنا ولتن دي بسوتي وبالله توفيق والسلام عليكم.